Akkana taatee, haadha faaxee akkas taatee warri jettan, jalqaba mucaan tun obboleetti teessanii, nama gizee isin gammaddan isin wajjin gammadaa ture, nama yeroo isin rakkattaa isin wajjin rakkataa ture. Akka dhugaatitti gaafa gara dhugaatti deeme, viidiyoon warri viidiyoo jettan sun rabbi isinii haa dhiisu. Isin warra viidiyoo irraa baraate, viidiyoo miti ka haadha faaxee mudate. Dhimmichi dhimma viidiyooti miti. Viidiyoo an kana amantan amanuu baattaniis, viidiyoo lakki namni ani viidiyoo haadha faaxee qabaa yoo jedhe dandeetta. Haati faaxee, Ingiliffaan the depression waan jedhamu wayitu jira. The depression waan akkanumaan nama dabbaru tokko hin jiru. እንደዚህ nama sitti dhiyaatu wajjin wal lolanii walitti mufatanii nama dabbaru wayii, waan akkas akkasii tokko argitanii homa akkasiisani. Rakkoo dilas hundaa an dhuguma isinitti hima. Isin dhuguma isinitti hima. Ammatti isinuu famousiidha. Gaafa abbaa gadaatti wal lolteetu gabbaateetuma himattee rakkoo nama akka nama itti dhiyaadhutti quba qabuutti isinitti hima amma. Akka nama itti dhiyaadhutti quba qabuutti isinitti himu, wallaahi. Kunoo kakadhee kan isinitti himu, the depression waan jedhamu wayiiti. Akka waan nama walitti dhiyaattu wayiitiin wal dhabdeeti. Gaafa isiin namicha san himte, isinuu post godha jettee irraa dubban, haadha faaxee irratti irrallee loluu ta'u, isarrallee loluu ta'u, namichallee ani hin beeka. Abbaallee hin beeka. Ani hin beeka. Waan isin hin himatiniif ani isinitti himuu hin barbaadu. Dhugaan kana. Wallaahi billaahi kana. Warroonni isii jaalattan, firoonni isii, isiin amma aartee miira garagaraa keessa galuu dandeettan. Gaafa isinuu suuraa isaa, maatii isaa post godha isin jetteemi kalee. Isin jetteemi gaafa isiin ebaluu kanaa jette, reality jiru an isinitti hima. Hammasitti jaalattoonni fi hordoftoonni haadha faaxee wanti dhukkuba uumamaatillee miti. Dhukkuba uumamaa kan akkas lafa isiin dheessan illee miti. Viidiyoo illee miti. Wallaahi wallaahi viidiyoo illee qabaattee miti. Akka waan nama hiriyyaa wal jaalata wayiitiin waliin mufattee, waan akka lolaa jedhamu kan hin beektanii, amma waan akka zabana kana lolaa jedhanii TikTok irra deddeemee kissing nama godhuu kana walitti mufattee እንደዛ አይነት ነው የሰማሁት። Isin galee amma እንደሰማው ነው። Anamma nama doktoraatillee waan hundinatti himanii na dhoysan. Isin galee na dhoysan. Warri haadha faaxee jaalattan, firri haadha faaxellee, diinni haadha faaxellee, yoo feete haati faaxellee natti haa aartu, yoo fedhe gurballee natti haa aaru, dhugaan jiru kana. Yeroo kamuu dhugaa dubbadhee jibbamu. Isin galee ebaluu isaa, eenyummaa isaa, gaafa isiin suuraa isaa ol darbite, hagam akka wal janaajanan, maal irratti akka wal dhaban, detail hundammoo waan beeynuuf hin beeytan. Ka'an abbaa gadaa kaayirotii beerri biyya kanaa gaafa waan akka lolaa kan argatu naan mari'ataa, manguddummaa jaarsonni na bira dhufti waan ta'eef isinitti himaa jechuudha. Halle ብዙ ነገር አለ. Kun dhuguma. Kana kakadha isinitti hima. Wallaahi billaahi tallaahi kakadha isinitti hima. Dhugaan kana warra dhugaa barbaadaniif. Kan ebaluu isaan mootu amma kanaayyuu awwal dubbadheef, isiin eega asirratti maal jettee boottee maal jettee, nullee akka isin hin cinqabneef, dhugaan kana akka isinillee qabrii hin dhabneef, qabrii akka isinillee hin dhabneef, dhimmi dhimma viidiyooti miti, dhimmi dhimma dhukkuba rabbi irraa dhufe ka'uuf cinqaansanii miti, idaan namaa irra jiraatee miti. Dhimmichi akka waan akka jaarsa fuula duraa, jaarsa abbaa manaatiif abdatte waliin haasaa yeroo dheeraa qaban wayiitiin waliin mufatanii ta biraa irratti hafuu bira jirtu, ta biraa kissing kana godhee argituu hin beeku, waan irratti wal lolan hin beeku, haa guyyaan nikayaa dhufeetiin darbuu hin beeku, iccitii namaa keessa hin galu. Garuu dhugaan kana isin kana qabadhaa naa kaaya, kana qabadhaa kaaya, uf hin dhiphisina. Kanuma warri itti dhiyaattan firoota isiittu amma miidiyaa kana fayyadama. Gizee akkanumaan durriyyeen ol baatee ajandaa barbaadaaf daabboo haadha faaxettu bahee jedhan ani. An waan barbaaddaniin isinii kakadha, waan barbaaddan isin qabsiisa, viidiyoo haadha faaxee wayitu bahe. Waan akka akkasii wayii wayitti. Akkasii. Akka waan dubbii jaarsummaan gandallee geettee eega wal fudhuu ka'an xiqqoo wal lolanii wayitti. Bakka kana. Kun kanu. Dhugaa warri barbaaddan kana. Eenyummaa isaa immoo haatuyyuu gaafa dubbatte waan irratti wal lolan kana akkanatti wal baratanii hagana deemanii, nullee hagana deemnee, hagana wajji dadhabnee, hagana wajji kufnee kaanee, akkana jenneeni, isalleen akkana jennee, isilleen akkana jennee, asitti marsanaakiliin sheexaanii jidduu seenee jennee isin ilaalla. Gaafa jarri feesi lafeesi asirratti waliin bahan jechuudha. Gaafa isin suuraa gabbaaste immoo yoo isin irra keettellee an dhugaa hin beeka. Yoo inni irra kaa'ellee an dhugaa hin beeka. Isinii galee dhugaan kana. Namoota dhugaa barbaaddaniif, wallaahi billaahi, dhugaan kana.